Ashamaa, akkam jirtu kabajamtoota jaallatamtoota Tulashiituu biyyaatti argamtan? Obboonni koo fayyaa keessanii? Nagaa koo galatoodheeti. Warroonni YouTube kiyya subscribe naa gootanii, akkasuma like, share naaf gootanii, guddaa galatoomaa isin jedha, obboloota koo. Warroonni immoo maatii kiyya hin taane maatii kiyya ta'aa. Na jajjabeessa. Akkasuma immoo warroonni maatii akkasiin ta'uu barbaadan maatii naaf ta'a, comment naa barreessaa. Anillee maatiiniif ta'ee wal jajjabeessinaa isin jedha, obboloota koo. Inni akkasiidha. Warroonni immoo subscribe naa gootan, like naaf gootan, guddaa galatoomaa isin jedha. Anis akka fedhaa fi eeyyamaadhutti walaloo gabaabaa tokko nan dubbisa jechuudha. Walaloon koos inni dursiif jira jedhu jedha. Inni dursiif jira jedhu har'a dhabamee bakka jiruu kiyyaa yoo taates, halkan waaree walakkaa roobni yoo natti roobee, aduunis yoo na waadee, hundumtuu na tuffatee naan jedha wanta fedhe. Egaa ergan fayyaa qabaadhee, waares barii barraaqaa, halkaniif guyyaan kaadhee nan fiigan carraaqaa. Gurmuun kiyya otoo raasuu obsee danda'ee baadhaa, rakkoos hin qabu naasuu, dhagaa guuraan jiraadhaa jedha walaloon kiyya. Kanaaf hundumti keenya bakka yaadne gahuuf carraaquu qabnaa siin jedha. Hundumti keenya wal jajjabeessinee walaa guddisnu siin jedha. Ijoolleen Oromoo hundi, kanaaf warroonni maatii kiyya hin taane maatii kiyya naaf ta'a. Warroonni immoo share gochuu dandeessan share naaf godhaa isiniin jedha, obboloota koo. Bakka dogoggoraa kee dhiifama isiniin jedha. Turtii gaarii. Ashamaa, akkam jirtu kabajamtoota jaallatamtoota Tulashiituu biyyaatti argamtan? Obboonni koo fayyaa keessanii? Nagaa koo galatoodheeti. Warroonni YouTube kiyya subscribe naa gootanii, akkasuma like, share naaf gootanii, guddaa galatoomaa isin jedha, obboloota koo. Warroonni immoo maatii kiyya hin taane maatii kiyya ta'aa. Na jajjabeessa. Akkasuma immoo warroonni maatii akkasiin ta'uu barbaadan maatii naaf ta'a, comment naa barreessaa. Anillee maatiiniif ta'ee wal jajjabeessinaa isin jedha, obboloota koo. Inni akkasiidha. Warroonni immoo subscribe naa gootan, like naaf gootan, guddaa galatoomaa isin jedha. Anis akka fedhaa fi eeyyamaadhutti walaloo gabaabaa tokko nan dubbisa jechuudha. Walaloon koos inni dursiif jira jedhu jedha. Inni dursiif jira jedhu har'a dhabamee bakka jiruu kiyyaa yoo taates, halkan waaree walakkaa roobni yoo natti roobee, aduunis yoo na waadee, hundumtuu na tuffatee naan jedha wanta fedhe. Egaa ergan fayyaa qabaadhee, waares barii barraaqaa, halkaniif guyyaan kaadhee nan fiigan carraaqaa. Gurmuun kiyya yoo otoo raasuu obsee danda'ee baadhaa, rakkoos hin qabu naasuu, dhagaa guuraan jiraadhaa jedha walaloon kiyya. Kanaaf hundumti keenya bakka yaadne gahuuf carraaquu qabnaa siin jedha. Hundumti keenya wal jajjabeessinee walaa guddisnu siin jedha. Ijoolleen Oromoo hundi, kanaaf warroonni maatii kiyya hin taane maatii kiyya naaf ta'a. Warroonni immoo share gochuu dandeessan share naaf godhaa isiniin jedha, obboloota koo. Bakka dogoggoraa kee dhiifama isiniin jedha. Turtii gaarii.